bagaftani simartu isin argu kiyaf galata buta gamna chogudan da gama duran dorse worra kore wan kana opesitif did the garbuma kana opesia kana lias fuan argamif galata buta kbali ubulisa kiya saidif obo muhammadif obo adurai mada kana simbein leo kajira tantat baye galata buta isini diesa akasumat mangudo ajirta abboonni kiyya ka ilma kiyya ta'us asitti argamuun keessan baay'ina argamaa durumarraa jalqabee ummata kiyya bira jiraachuu hin jaalladha. Taarikuma kana wanni silaa oduu katabuu waan biraa danda'uuwwan taarika Oromoo waan asitti rakkatabee jaalala ummataati. Kanama yoo isin bira taa'u mara akkuma baradhuuti taarika ummata irraa baradhe kana deebi'ee isinitti himuun kiyya immoo baay'ee natti gammada. Taarikni kiyya kuni samirraan dhufne arkaayivsii amaaraati irraan dhufne ummata keessaa dhufe. Ummata jechuun jaarsotuma akka argatu kanarraa waan dhufeef taarika kana isaaniirraa dhagahee waggaa 30 dubarraa deebi'ee ummatatti himuun kun immoo gammachuu guddaa natti dhagahama. Kana waan ta'eef isin maraa galata qabdanii isiniin jedha. Akkasus immoo nama as jiru keessaa Profeesar Mohaammad illee akkuma beektan hangafa keenna ta'uu osoo hin ta'in nama gaarii namaati. Dhugaatti Profeesar Mohaammad dura taarika Oromoo isa barreessuu calqabe waggaa 40 dura. An waggaa 30 dura barreessuu calqabe inni waggaa 10 dura calqabe jechuudha. Isa laalaa turre jechuudha. Wanni inni barreesse Londonitti dubbisuu jedhee tiraanspoortii eerbilaatti qabadhe yoo san kitaabni isaan baane 87tti kitaaba isaa wanni katabe hin jiru beekaa wanni Oromoo namni Oromoo kakatabe hin jiru san dura kitaaba isaa wanni dizarteeshin as dubbisuuf Londoniin dhaqe. Hagasi as yoo yaadattan Dr. Mohaammad waan kana nama irratti beessuu danda'e. Maal yoo jettan Dr. Mohaammad osaa pireezidaantii ture waggaa 20 dura namni tokkichi nan beeku nama saahiba kiyyaa waan ta'in. Akka paarisii an dhufee waan aanolee kana akkan dubbadhu godhe. Deettanii waggaa 20 dura wanna kana namni kadhagee waan aanolee waan qabsoo arsiin keessa ture kana kadhageesse isa waan ta'eef galata guddaa qabaa jechuu kiyya. Akkasumas Dr. Mohaammad arjaa nama arjaa jechuun taayimii isaa yeroo isaa irratti arjaa yoo waa godhu jedhanii namarraa nafu. Kitaaba kiyya kana kaagana guddatu peejii 100 ka ga'u ol. Taa'ee kana mara keessa deemee komantii naa godhe jechuun kitaaba kana kan barreessee kan dhiyaatu kan akkasumas immoo kitaaba kana bakka an deemee bakka deessu maratti dhiyaateetiin dubbataa ture. Galata guddaa qabdanii umriin si'aa dheeratu jedhaan. Akkasumatti ka amma wanni dubbachuu barbaadu waan taarikaati. Taariikni kun immoo akkamitti dhiyeeffama? An waggaa 30 barreessaa ture. Akkuma obbo Abdurrahim jedhe obboleessi kiyya jedhe waggaa 82tti calqabe. Gaafsa namni aanolee kana dhagaye hin jiru. Warra achi jiru malee. Oromoon maal hin dhageenye? Harka muraa kana dhageenye. Ani ka dhagaye nama barattillee himee jira. Jaarsa tokkotu jira jedhan gosti isaa jaawwi. Harka muraa harki isaa harka muraa saniin jira jedhan. Yoo bakka maraa deemu qalbillee qabaa dubbilee danda'a. Harree hannee harki nurraa muramne. Biyyaa bilisummaa fuduu lolli muramnee argise. Harree hatu waan badaa beektanii biyya Arsii keessatti. Harree nama laafatu hata. Yoo hatte illee waan biraa yoo hatte malee waan biraa harree hidhattee argamuun bara. Inni jaarsi suni maal inni jedhee yoo gaafadhu homa isaa beekuu barbaade. Jaarsi tokko natti himnaani maalumaa afaan hin katabne jedhee wanni aanolee kuni kunu amma akkuma argitan gaafsanirraa ka'ee. Amma kunoo siidan dhabamee bakka maratti ga'ee dikshinarii keessallee galee insaayikiloopidiyaa keessallee galee. Jira jechuudha. Kana baay'ee namatti dhagamsa jechuudha. Amma ka wanni dubbachuu barbaadu waan dheeraa ta'eef taarika kana obboleessi kiyya barreessi qajeelchi tartiiban himi waan naan jedheefi maaliif namni martuu aanolee gaafa tokkicha taate azuulee gaafa tokkicha taate Oromoon immoo oduu azuulee hin ga'in duratti waggaa baay'ee turaa waan tureef lolli sun akkuma itti ga'e himu nurra jira. Maaliif azuulee gaafa tokkicha aanolee gaafa tokkicha fixan arsiin akkamitti loluu danda'e. Maaliif minilikiin kun gaafa lama deebi'ee hin beeku yoo lolusan gaafa takkiin nama daaraa godhee biraa deebi'a. Arsiin yoo shan deebisiise isuma san harkaan qabuu qaalii biraa deebi'an gizee sadii. Jaatanii bultumii fi ijoolleen isaa harkaan qabuu kaateet harki waramnaan biraa deebi'e beektanii harkumaan oduu ani gaafin an gaafa dhukaa qabmaa deebisan argatiniif oduu gaafsan isa qabanii maal godhinnaa jedha arsiin deebisa oduu gaafsan isa qabanii haga nagaariitti qabasan oduu isumaa qabanii hin ajjeesamu hin guddifatamu. Maaluma isa godhanii jechuutu jira. Kana jechuun kana taarika kana himu waan irra tureef bal'isee isinitti hima. Kana paawerpoyintii isinitti argisiisa warra ingilizinyaa dandeettaniif
warra afaan ingiliz dandeettaniif kaan afaan oromootiin tokko tokkoon hima maalifii kuni warri ingilizii beektanii waan asirratti jiru kan laaltanii kaan afaanuma afaan kiyyaan irra deddeebi'eetiin hima tokkoffaa arsiin kuni dikkoo isinitti fakkaatti namni hin beeknetti arsii jechuun lafa biyya arsii waabeef hawaash hin jiru oduu hin ta'in arsiin bal'aa haga gal'atu hin beektanii maappii kana kunuun kan qopheessi arguu hin dandeettanii maappiin kuni biyya irra deemee laale andallollee dhaqee ginniirillee dhaqee kokkossallee dhaqee diidaa amara waliin ga'e maappiin kun arsii nagada fakkaata bal'inni isaa kun guyyaa keessa meeqa deemtan keessaa baatanii hin dandeettanii arsiin akkuma beektan bakka lamatti addaan qoodama seeratti duritti akka jedhan amma baay'ee illee jiru wanni sun arsiin yoo ta'e arsummaa ta'uu fi sikkotti galaa yookaan mandootti gala sikkisa mandayyoo jedhan. Garuu maapillee sirriitti addaan sirriitti hin baasu warri sikkisaa kun gara barii jira warri immoo mandayyoo mandoon gara kunoo dhiyaatii fi gara kunoo baaletti isaanitti jira kunniin asitti walitti gala arsi yoo jedhan nama gosa takkiitti oduu hin ta'in saba miliyoona baay'eetti laakkaamu amaarri yoo dhaqeetti hin jedhu gosa takkiitti oduu hin ta'in nama miliyoona waraanaa turan jechuudha garatanii arsiin yoo ka'u arsi jechuun gosa takkiitti miti kanaa maappii isaati. Kuni kunoo maappii arsiin itti facaate ani gosa dhibbaa ol walitti qabee gosa dhibbaa ol dhibba lamaa ol walitti qabee kan of dura maappii irra jiraa kun maappii jiru akkuma argatan namni kunoo amma kunoo gara waabee gamaa gabana jira gara kunoo garaachaa kanatti nama irra jiru maqaan gosa maappiin kaa'e jechuu kiyya gosi kun martuu tokkichi ofiin jedhu obboleeyyan ofiin jedhanii lolli kun yoo ka'u kun marti walitti dhufe jechuudha. Amma oduu lolaan dubbanne duratti kan amma irra deebi'uun barbaadu baay'ise arsiin gadaan bulaa ture. Gadaan amariif dubbannu santu ture seera saniin bulan abbaa duulaa abbaa gadaa abbaa baallii jedhanii turaa turanii mootummaan hin jirtu jechuudha. Gara gadi aanu kanaan islaamummaan haaseentu malee gaafa haga sanitti gadatu jira. Kaloolli kun yoom ka'e yoo jettani arsiin bilisa malee mootummaa biraan qabanii mootummaan hambaa isaa biteen beeku bobba'anii lafa ofiitti irratti turanii lolli kun lakkoon kan jalqabeetti hin jire biyya mootummaa biyya amaaraa yoo kaatu mootummaan biyya amaaraa kan kaateen saahila sillaasii an tokkotu ka'e. Saahila sillaaseen sun kan nama oromoo lawaa dhabamsiise beektanii nama oromoo warra salaaleen warra shawaa jennu kana warra amma tuulamaa kana kalafaa fixee qabsiisee biyya shawaa qabate jechuudha. Dura innummaan shawaa qabatee jennaan biyya arsii dhufuu yaadee arsii mo'atee ofirraa deebise kanaa mitii soorsi isaaniitu jira ofirraa qabanii deebisan inni dadhabee jennaan ilmi isaa hayla malakoo kan jedhamu itti dhufe isallee mo'atanii deebisan beekaa lolli arsii amma calqabanii. 1840s agartanii 1844 silaa gaafuma shawaa qabatan san qabatan edduma kanammoo galteen takka galtee mootummaan Itoophiyaa hin kuftee shawaatun hin kuftee Tewodiroos dhufee miilikuu mataan isaatiif qabameeti biyya sanitti gale hafuura baafatan jecha agarsan gaafa achii deebi'e kan miilikamma dizaayinii isaa biyya kana bal'ifatee mootummaa shawaa kana bal'isuu calqabee achirraa kan dhufuu calqabee lammata haga achii deebi'e Tewodiroos irraa badee achii deebi'e tokkoffaa wanni beekuun isira jiru. Tewodiroos miniliikii harka muraa kana hidhii muraa kana Tewodiroos hin jalaa baratee deebi'e Tewodiroos oromoo harka muraa ture hidhii muraa ture miniliikiin kun immoo kaaka kana barate gaafa achii barate achumatti godhaa jiran jechuudha jalaa barate achirraa immoo deebi'ee ka gaafa tokko Raas Daargeen jedhan kun eega salaaleen qabate duubatti 1979 san qabachuu fi yaadee ture gaaf sanillee mo'atameeti deebi'e jechuudha odumaa lolluun calqabinu yeroo sadii. Mo'atan jecha maaliif deemanii karaan kun akkuma beektanuu ekonomiif biitti arsii bareedaa miilik mootummaa ijaaruu hajamee horiin arsii lafti arsii qabamuu isarra ture wottaaddara ijaarratee waan nyaachisuun qabu achii lafa sanirra qubachiisuu barbaade karaa lammaatiin immoo polotikaa jechuun mootummaa impaara ijaaruu egaa hajamte oduu arsiin qabanne impaara ijaaruu hin dandeettu arsiin kaagartii handhuuraa biyya oromooti. Gara warra kibbaa kanallee achirraa qabachuu isaarra ture miilik immoo yoo tokko akkuma dhageettan yoo awurooppaan adda addaan biyya ambaa qoodamuu calqabdu san maal jedhee katabe xalaa tokko warri alaa dhufee lafa biyyanaa kana yoo addaan qoodamu ani waa harka maradhee taa'aa jedhee katabe harka maradhee taa'ee jechuun anillee waan faranjiin goodu san godhaa biyya kana qabadhaa jechuu isaati kana waan ta'eef biyya sanii bal'isa ture karaa lammataa immoo amma namni hin dubbataa. Oduu istiraateejii jechuun biyya Hararii qabachuu barbaade biyya Booranaa dhaquu barbaade biyya Baalee dhaquu barbaade kana oduu arsiin hin qabanne waan ta'eef biyya arsiin deemu isarra ture kan achumarraa deemaa jira jechuudha. Arsiin maaliif danda'ee ofirraa deebisuu danda'e kan amma baay'isee deemu keessa deemuu hin danda'u reefuurillee dubbannee jirra arsiin seenaa isaa keessatti waliin lolu walitti hin duulu waliin ajjeesu yoo lolellee addaanii.
akuma reef dubbanne kanatti gumaan fixatan malee walitti hin duulu. Tokkicha jechu yoo ammiliikitti dhufu afaan tokkichaan itti ka'an. Lammata immoo arsiin nama baay'ee qaba. Nambarii nama jedhan kun hin beekamne gara miliyoona itti jedhanii garii nama 1100 ba'anii namnummaan kun miliitaarii miliiksan caalaa ture. Lammata immoo kan akkuma dhageettanii amma bal'isee dubbadhaa liidarshiippii bareeda argatan. Waan aan hin beeku waan akkana ta'eef liidarshiippii san keessaa guddaan tokko kan beekame leenjii soodiigati. Dhageettanii dhagoottanii magaala namni dhageenya jiru leenjii soodiigaa. Arsiin namicha jaarsa tokko gaafadhe maal naan jedhe arsiin korma qabdii korma tokko qabdii jedhan kormi sun eenyu leenjisu. Kormi lama jiru beektanii biyya tokko keessatti leenjisu korma sanii inni korma santu isa jechuudha liidarshiippii sun arsiin gaafa inni du'e maal jedhan namni dhufee walitti ani badee jedhanii namni boonnan ijaarsi tokko maal jedhee ka'ee dubbateedhan badee namni kaayyoo ani badee ani gaafa namni du'u lakki jedheen jedhan waan akka leenjoo homuu hin qabne akka midhaan nyaatuu nu hafnee jedhan. Bareeda naa himaa akkasitti akka midhaan nyaatu agartanii akka leenjoo homuu hin qabne akka midhaan nyaatuu nu hafnee jechuudha agartanii. Akkasitti garatee wanni kun akkanaatu jira. Kaa amma wanni dubbachuu barbaadu oduu aanuuleef azuuleen dubbanne duratti arsiin kaa wanna seenaa isaa keessatti lola hedduutu ture. Lolli hedduun turu tokko lola qalaxaati, tokko lola albasooti, tokko lola haroo hamoomotaati, tokko lola dibbeeti, lola dudotaati. Kunniin martuu gaafa maarri mo'atamee deebi'e jechuudha. Taarikatti argisiisu maal irratti isinitti argisiisa. Kunniin martuu qalaxa, albaso, haroo hamoomotaa, dibbee, doddota jechuun bakka amaarri itti mo'atamee kana keessa yeroo sadi marraa tokko sadi minilitu keessa jira mo'atamee deebi'e. Kana gabaabsee isinitti hima. Achirratti waan azuulatii fi aanolee bal'isee isinitti hima jechuu kiyya. Kaadura odumaa itti yaadatiin beela dhufe biyya amaaraa. Beela dhufnaan maaliif teetteenii nu eeddanii qoonnee jennaani. Biyya arsii kana dheessaamnaanii dhufan oduu namatti hin himne. Yoo dhufan namni itti kakka eetiin jedhee tumaan ofirraa deebise takkama taduraati eetituu isaani sun. Yoo ofirraa sun deebisu miili kana yoo argeetiin jiru nama akkanatti yaa'eetiin gamaagamanaan marsu eebadiin galte jara kana humnaanii murannee hin dandeenyu nama haa waamneetiin mee nagaa haa kennineefitiin akka nu gabbaran goonaa humnaan qabachuu hin dandeenyu jechuu jalqaban. Kana maal godhan ka'amma namichi tokko kan hedduu deemutu jira. Namichi sun maqaan isaa birbirsa badhaasaa yaaniin kan hedduu lamaan deemu. Isaa itti ergeet nama nutti ergaa jedhanii nama keessa mootii keessa nutti ergaa arsii mootii waan hin qabnee fi suufaa kusoo jedhaniif daamuusu yan tokko filatanii itti ergan. Yoo dhageettanii isaa nama arsii beekaa keessaa guddaan yoo san ka beekame beekumsi akka isaan namni qabu hin jiru jedhanii yoo san beekumsa dubbilleef gamna suufaa kusoo kuni yoo inni dubbatu dhagaamu kan dhagaayan. Dhagaamu kan dhagaa jechuun beeytanii gamna itti citaati jechuun isa filatanii tokko daamuusu dargaggeessa tokko jaarsa tokko dargaggeessa ergan arsiin beeytanii baatillee jalaan erga oduu jaarsota ergu jar lamaan dhaqanii raawwatanii achi dhaqaniit miilikii nu gabbaraa jedhaan amma gabbur garbummaan kun amma dubbiin amma asirraa dhufa nu gabbaraa kunoo nu akkanaa nu kana jennaan maaliif si gabbarraa jedhaniin maaliif si gabbarraa jedhaniin beeytanii haga amaarri. Na gabbaraa jedha malee waan namni isaan gabbaruuf himee tokkotti himuu hin dandeenye. Maaliif isin gabbarra yoo jedhaniin wantuma isaan gabbaraniif namni itti himuu hin dandeenye haga ammaatittu. Maaliif wanti isin gabbarraniif jennaan qawwee ol fuudhanii argisiisan. Kana qabna jechuudha. Kaa'ama achitti jennaan namichi kun immoo maal jedha jedhanii osoo qonnoon kun hin jarjaraa daamuun achumatti ilaaleetti amma nama gabbaruu dhabnee kana gabbarraa jedhaan jedha. Nama gabbaruu dhabnee kana gabbarraa jechuun hin bushaamiin gagartee. Nama gabbaruu dhabne kana gabbarraa jedhaan jaarsan. Yennaan lakkimee akkas hin jedhini galle biyya deebinee biyyattu nuti deennaanii jedhaniin biyya galaniiti kaabiyyatti gallaa deebi'anii jennaan namni amma walitti qaban jaarsota amma akka jettan gosa amma reefa asirratti argisiisee kanama walitti qabanii namichi akka nuun jedhe maal goonaa jedhaniin namni maal jedha wannummaan isa gabbarruuf maaltu jira maal gabbaruu jechuun kun maali jedhaniin beekanii horii kenninaa. Lafa qodinaa fi nama yoo nutti ergan gabbarraa gabbara jechuun kanaa jedhaniin namichuma kana hundumaan gabbarruuf maalii nuun jedhan qawwee qabaa loltuu baay'ee qabaa jedhan kanaaf harka kenninaa reehin lollaa jedhaniin
hilloltani hillollee yaa ninka katani achira lolle jalqabame gaafa ka deebi'ani jennaan lakkii nama nuudide nu amma nagaan barbaan nagaa sinjettan kanan barbaannu yoo dhiifta nu dhiisa yookaan yoo lol barbaaddan koottaa yaani birbirsatti ima birbirse sun hedduu deema achirraa meelikaa lammata dhufe maappiileetu jira maappii san isinitti argisiisa maappii karaa irra deemanii kaam arsiini wanna jechuu calqaban nu amma jarri keenna gosti tiina diqqishoole gosa takka woggootu hin dandeettu koolishinii umnayan koolishin jechuun nama gama tokkootitti akka wal gargaaru goonaa jedhan tokkoffaa amma ka arsiin bal'aa waan ta'eef koolishiniin tokko warri diida'a walii birmadhaa warri diida'a warri gadabiif sirka walitti muradhaan warri immoo caancoo warri gara dhihaa jiru gara kunoo noorzii jiru gara amman dhaladhe kanaaf gara leenjisoo itti dhalate kana gara olaanu kana ka jiru caancoo jedhanii arsiin goonnoo wal waamti waayyuu jedhanii caancoo jedhanii diida bakka jiruunii wal caancoon wannoo tokko haa ta'uu jedhan koolishinii tokko haa ta'uu jedhan numartuu akka dhufee nu bira tare yoo nu bira ta'e isinirraa dhaabnaa yoo isinirraa dhaabuu nu dadhabne ofirraa eega yoo isinirraa waraanee horii isinirraa hatee dacha'e nu gabanatti eenaa yaaniin beektanii koolishin jechuu kun walii kalatee jira kun amma arsiin martuu diqqaa guddaan isinitti argisiisaa beerillee qooda keessa fudhatte beerri dhageettanii taarika Oromoo keessatti haga ammaa namni kama dhiira callaa dubbata biyya cilaalootiif albasoo keessatti beerri qooda lola keessatti fudhachuu evidensitu jira faranjitu argee faranjichi sun waan katabe isinitti hima kana ka muratanii itti ka'anii lammata kaa gaafa isaan deebi'anii dhufan qophaa'anii eeganii laga qalaxaa jedhan tokko qalaxa beektu namni biyya arsii dhalattaniin beektanii qalaanni hawaashitti galaa qalaxa san keessatti eeganii nama 1,000 ga'u fixan amaara beektanii namichi sun gosa diilamoo yaaniiti komaandarri isa gaafsan amma leenjisoo hin dhufne iddoo kana jiru. 1,000 dhufee achi deemanii raawwatanii immoo qadiidaagaan diida'an qadiidaa bakka jiru hin beektanii achi yoo gaa marsanii dhufan gamaagamana garuu kaawwanni rakkoon jiraatu hillolla jedhan malee koominikeeshiniin hin jiru warri miliitaarii dhuftan hin beektanii yoo ka gamasii dhufu ka tokkoon dhufu warri gadab oduu warri dakasii dhufe warra gadab hin fixanii warri kuun immoo warri diida'aa yoo dhufu hin fixanii miilik immoo horii gara 1,500 ga'u haree deebi'e jechuu kiyya. Amma ka rakkoon isaa ka jiru ka amma yoo doddotatti dhufe amma kunoo leenconni ganaa yaati ka amma leenci dhugaa ka lolaa komaandarri dhugaa amma as keessatti yaa'u calqabee kana ka eenyu keessa jiru naan jettan leenjisu mataa isaatinu kuun immoo jaatanee bultum seera jaatanee nagoo jaataneeti abbaa filma jechuu kaawwan kana caalaatti immoo ka argisiiftaniitiin jettan ka guddaan ka beekame maqaan isaa ka beekame obboleeyyan lama katabee jiraatanaan duras. Irreessoo tongoo qal'ii tongoo jedhanii kun marti dargaggeessa ani beektanii nama walitti qabaniiti biyya wannoo sanitti fixanii doddota keessatti fixanii gaafsan ka gaashaa jaagree jedhan gaashaa jaagree jechuun bodiigaardii isa ajjeessan gaashaa jaagree kan isa jala isa eegu ajjeessanii nagaarita san gaafsan irraa fudhatan nagaarita san muratuun waan guddaa beekaa nagaarita jechuun beektu nagaarita jechuun dibbee nugusaadha yoo inni dhufu dibbee sadhaanii jalaan deeman. Isa jala deema jecha dibbeessan fudhatanii eessatti hin galan warra soddaa sayidii kennatti hin galan saburoo burkuuntetti hin galan burkuuntetti galanii saburoo beektu bakka jirtu dheeraa achitti itti onnoo godhan waan guddaa beekaa ka amma nagaarita san qabachuun isaanii amma mooraalii guddaa kenneef nagaarita egaa qabanne amma kaa jarattii ta'a argine tan amma achitti hin kennuyanii kakatanii itti sirbaa bulanii gaafa kaan achirraa calqabamee kaa leenjiso. Komaandarii ta'e namni isa gaafatu hin jiru san duubatti awuraa jechuun ni calqabe amaarri awuraa ka amma doddotaa maal jedha amaarri doddotaa yoo dibootaa yaa'an jechuun dhiira loltuu fi nama lolan sodaan asitti arganii maqaan doddotaa gaafasanni ida'ame jechuu kiyya lolli viktiriin duraa ka dhugaa gaafasanii achirraa ka akkuma isiniin jedhe ka amma jarriin kunniin martiin argame maqaan isaanii kun akkuma argitan kana. Ani yoo maqaa nama tokkoo dha'u namatti hin tolu beektanii akka istooriyaa nama tokkichaa miti ka lole nama maraatu lolee sababa mara lolee kunniin komaandara waan ta'eef maqaa dha'a malee ka biraa hedduu jira jechuudha. Yoo diida'an deemtan ka biraatu jira yoo gadabiin deemtan ka biraatu jira yoo gara gammoojjii kana deemtan ka biraatu jira kunniin lola gaafa san keessa turanii kunoo warri harkaan qabu namicha kana jaatanii bultum akkanumatti harka bira gaanii mojoo biratti achitti qawwee dhaadhaan biraa deebi'anii. Lolli kun ka achumarraa itti sufee waa lama isinitti hima lolli amaaraa waa lamatti maqaa lama kennaniif tokko gisgasaa yaaniin
tokko zama chaanin gisgasa yechuuni bakka dakani samani woriq abani wa hamani dafani debian gasagase nafala marati la fa yo yirtu itmaratani udunamatin awajin bafne dakani worra nama irabalchisani hori isa harani dafani debian guya shan kesat gisgasa yani bit arsi diwan tatef yo rakatan yo wanya tataban walwamani akokuno binesio wa hori rekarga tuwa mukant walwamani bakajiro marati dakani harani debian gisgasa yan zamachani kamili kopaye dukana fiate wan najiru mara nama akas serati debji asadif demujecha bi arsi woni midamtef wan diyo tatef sanugar asanu kun gisgasa leet kudaturan gisgasa leet kudaturan iza macha leet kudaturani kuni lamataka 84 sanille deb etini gisgasa sandakan amma kuni mo wan ajaibati amma oduma isani yadati mil minil dufe oduma argisani qabin daqetin ol dabare gar albaso daqe albaso din beitani sinu biyajitu qarsa ol gara gale hori kan hare debi jennana malengi sofa mal jedan amma qamnen dandenu wa ambira mala bafna jedan mal gona jennan hori woni hore debi hori san kada chafanna amma lolen dandenu amni ken ngaw yo inni fe bak haro ha momota kan ngaw in beitani riftivali ke sabake kan ngaw fardal lenji in erbe gogoga it kan erbe sukunun tayin difamin do idatti dani gogoga do idatti dani farda dibagaw itigadisan gogoga farda yechun ka chit farda sunachi sene wangu de gode ka farda lenji amin horin takichin navni achi turisa matar kada chafatan jechu horisa worqabani horika dibatokoto kuni ka e galo lolle daban kara hori itidachafatan jechu sunille achi tole harona momota sun kana evidence jira faranji tu hime mili kar kun ulada chai wan qabu militarin bade fardi sani jalabade gari lukan dachan fardi man isan de menu jalabade gangen jalabade mila lukan galan jon salpin nagu dabeitani kun militari kesat to kuisa kunille kunu 85 yani kunu wadi dubata mille injiru amar len dubanne miluke udu worin qabin udu wato kubojin debiyan kana jechun harka da chafatan jechu hori kana isan qabu kana wandi godan taktikin isani to simple yo enni gadabin dem yo enni albaso dem haga achi gaw e ganira watan yo en san galan karatti egan gara natu garuman debi amere so ropilan demani hori karar ka da chafata turani 85 in sulle arka kulla debi e jedani kuni evidence in ba injuru won achi te sirit himun dandau achi ra ka amma kuno bakken dubachu barbaadu kuno kana amma kuno tanandura hanna ragalleen injuru mili kaka amma gautti BRC qabachu waan barbaade fakkaatu hateetu madeemu challa barbaada amma kuno qopaani dhufan qopaawu jechuun amma milik bar jimman qabe wallaggaan qabe amma militaarin isa walitti dhufeechu amma diin isa kaafeen amma RC challa RC wadharar challan qofa RC daquu RC fitani challa qottar wadana chirra amma kamaal godan wallaggaan eega qabe duubat arsi kana gabbarsiisun rajira jiran maal goneennaan waan barbaachisu mara goonaa jiran wanna barbaachisu jechuun harkar leemurre harman leemurre waan barbaachisu afaanin jedhani waan barbaachisu goonaa jiran amma maal jedha akkuma dhageettan duraani komaandar miiliki ma ture mataa isaa ofumaa deemaa ture namni biraan jiru jechuu kiyya kaisa jala yoo malee amma maal jedhaan raas daargee kanaafi ati amma komaandarrisi biyya arsii kana qabadhu biyya arsii kana moo attasitu bitaa jedhaan rasdarge kun obulesa baisat obulesa hayla bala koti kabiya walla biya salalen biya gurage biya shwa kana qabate inni wan akada kan har kamura kan ramuru expertiran kun evidence jira wan amma kama asniti manitini ana man sudachani arsitu akana goda gojitu akana goda karayo kana godan kana ada kana ada isaniti evidence wan najarde sunandret ge na mechan page lamatu jira afan faransa atir anglisi tike publish fi gurufin da dayo ajaman akasi ka amma ka biya asiti to ndo ta debinu azule ta debinu amma ka muratani mal jani jiran sifakatan amma kana muratan jechu fardi kesan ha gabbatu gangin ha gabbatu namni marti ka qawwe qabdan ka qabde qaybo qabdan to kichina fina ko ta nin gaf abbo kuno asiratin argitan yori yu argu dande ta abbo yechun fasikan baye torban to koyechu fasika baye asitola agarruyan fasika baye ka amma kuni awaji guddabe ka lolli namni jiru mara namqaban namajiru amara ka tay ka sanjira de mara fidani
qophaa'anii ka'anii arsii duula calqaban. 86 beekaa amma 17 lolluma jira. Amma deemanii yoo jedhanii deemanii tumaanii qarsaa keessa deebi'anii baddaa keessa deebi'anii albasoon dhaqan. Arsiin kaaf abbaa fardaati rabbis sinuu fide aniin hin qubatan isaan baay'ee waan qabaniif meeshaa waan qabate 1340 ganamni hin beekamu ciisan albasoon hin beekanii bal'inni isaa achumatti itti marsaniiti halkan tokkichatti 2000 ajjeesan. Gaafsan ajjeesanii lafa haqatan jedhanii ajjeesanii lafa haqannee jedhan namni haqa ajjeefame hin beekamu disalviyaakiin tokko nama 2000 ajjeesanii jedhan 2000 halkan tokkotti. Deebi'aati hundumaan isaatu ka duraan waakkatu kitaaba isaa katabu Gabrasillaaseen jedhan nama 700 ajjeesanii jedha gaafsan. Kun jechuun waan guddaa beeka namni arsiin eboon ka'ee amaara warra hidhate halkan tokkichatti nama 700 kama inni jedhanii yoo fudhanne 700 jechuun. Kuni ka arsiin hagan ajjeese hin beeku haga ammaatitti jechuun haaloo lammalee kan agartanii hin ciisanii dhufanii ardarra waan ciisaniif itti wal guuraniiti fixanii haraa galatooka. Galatoon kuni ka yoo beeku baattan maqaa isaa dhagahuun hojjetanii warra qaraqee dubbattan hiistooriyaa ni beekame. Waan ajaa'ibaatti namichi kun akka itti dhagahillee kana marhaan beekamu hiistiriin kiyya guddaan isarraa dhufe namichi kun 1500 dhumee jedha gaafsan amaarri 1500 wintaa jedhan waan asii miti. Sun hin ga'u kaabee ka'amma. Arsiin gaafa lammataa immoo kaadiqqoo gowwummaa illee qabanii keessa gaafa lammata illee itti deebi'an achumatti deebi'anii jennaan gaafa kaan qophaa'anii waan eeganiif nama arsii fixan. Gaafa lammata illee achitti eega fixanii deebi'anii amma kaawwanni arsiin badee lolli arsii wanni badee yoo san torbaan takkaa lama yoo duulan addaan balanii addaan baffaca'an. Beektanii akka amma warri sooraa godhuuf kanan turu agartanii walaal itti duulanii raawwatanii waan nyaatan oo fixatan addaan faffaca'anii qeefii dacha'an gariin baalee ka dhufu achi dacha'aa ka gammoojjii dhufu achi dacha'aa isaan amaarri haga arsiin itti duulu san eegataniit huuxa jala ta'anii yoo isaan achi immoo adda addaan faffaca'an ka'anii deeman amma ka arsiin addaan faca'anan turbaan lama ol turee wal hin danda'anii gadabiin dhaqan gadabiif sirkaan dhaqan amma reefu walgaa maappii isinitti argisiisaa higer maappii kan amma for the first time amma durumarraa calqabee miilik albasoon keessa taree gadabiin dhaqee. Asaasan dhaqee kofaleen dhaqee bakka silabii amma arsii jennuun kana waa beekamana ka jiru qabate jechuun amma qabatanii as keessa gara gariin sirkatti qubatan amma sirkatti sirka keessa deebi'anii amma daargee ras daargee injifannoo jedhanii arsiitti azuulee achitti dhiisi ati asuma taa'anii namarraaranii ati taa'an biyya deebi'aa ati biyya kana qabatu sira jira abbaa feete waan feete godhii. Ani biyya deebi'aan amma ka sancalallee miti yoo biyyatti amma oduu isin akkuma achirratti hin tarreetti wanni akka reefi isin hin jedhe sani lola kan lola guddaa beekaa dhiirri dubartiin hin hafne gaafa lola keessatti qooda 1910 akkuma argitan namichi kun Antoonoolii aniini biyya xaaliyaanitii dhufe gaafsanii miilikii wajji deemaa ture lola san gaafa cilaaloo hin dhaqu amma gaafa albasoo kan dubartiin fardarra yaabbattee dhiira wajji lolaa turtee jedha. Sancallaa oduun ta'in yoo namni qabu achitti isaan ajjeesuu barbaadaa turtee jedhan akkanatti fakkaatutti ka amaarri wannummaan gadoo itti qabaateetiin harma sammuu reefuu tokkoo kanaaf ta'uu danda'a. Maalifii itti duulte akkuma dhiiratti ajjeesaa turtee jecha kun anaamitti kakata beeka evidensii afaan xaaliyaan irraa hiikame namicha gaafsan ija ofiitiin arge gaafa achitti lola sanii san 86 achi taree amma ka deebi'anii gaafa achi deebi'u ka amma ka lalli dhumu beeka yoo inni achitti albasotti dhumu. Yoo albasorraa gad deebi'u garaanitti eegan amma maal godhan sitti fakkaate halkan marsaniiti ibiddaan guban kaampime isaan ammallee leenjiso keessa jira leenjiso maal jedhaniittis itti dhaadatan.